Way godaansa. Yaaboo jajjabaadha. Gaafa riyaadha hidhanni boontaneeti rakkoon qabu. Meeshaa sirraa fuuna. Kan meeshaa sirraa fuudhu sii goona gaa. Rakkoon qabu siif goona. Tokko akka jaalattu harka qabattee hin dhufneeti. Waan takka qaba. Eh? Waan takka qaba. Haraam si godha amma. Nu dura jira. Tokko dawwaltuuf gaaboo. Boodaan si dawwa. Ah. Alaaqam godaanuu godaanuu no godaanuu ነች godaanuu ewa godaansi baay'isee no ewa Godaansi taarifa karaa sudii. Dabarsina. Astaftaa astaftaa Taarifa karaa sudii. Akka gaarii dabarsi. Ilmaan Oromoo lafarraa fixe. Dhumne. Akka ta'etti haasawaan itti yoo darba. Itti haasaya haya haasaya dabarsi gaban beetu isu yaadin gaa Dhumne gaara suututti yaa'utti irraa kun. Dhumutti jira. Miskiinummaa nu godhe jira hammaa. Wayi miskiinummaa kun olaa dhumututti. Dhuga baan Dhumutti irra. haa ibsu haa Nuti illee dhumutti irra godhe. eqa miskiinummaa inni bakka gaarii yaa'u jirra Uummata dhiyeessinaa duraan ba'a jaluma dhiifnaa. Hayyee Dhumutti irra. Duraanii dabarsaa ture. Ati hoo ati hoo ati hoo ati hoo Nama adda fufuun malee hojii haa'uun hin ta'u. Achoo eega gara galle wajjin haa yaani. Garuu immoo ammaan tana. Kunoo itti maddu kottu basi harkani. Yoo warri keessan jiraachuu keessa quba qaba. Si quban qabu. Si quba qaba immoo qaba. Wanti quba qaban hime. Maallaqa sirraa buusanii deemu jirta moo dalagatti deemu jirta. Yoon tulillee nama gaariidha. Rabbi bakka naa ga'u. Hamtuu sirraa galee miti bakka siyaasa. Mootummaa Itoophiyaa. Hot hot. Mootummaa Itoophiyaa kan jedhamu Dr. Abiyyi Ahmed ammaan tana nuti filannoo isaa irratti akka dhuunfaa mataa kiyyaatti akka saba Oromummaatti hin hirmaadhu. Maali sababni? Gaaffii nan qabu akka dhuunfaa uummata lammii kiyyaa irratti wanni nan gaafadhuu fi ammaan tana nuti kan jirru achi naa qabni hogguu takka kaameraa. Hayyee achi si qaba. Akkanatti ilaali. Yeroo takkaa nurraan dhaabbanne waan kanaaf. Bilisummaa dhabuu fi mirga dhabuu biyyaan waasaa jira. Hayyee. Bilisummaa hin qabnu nuti bilisummaan argannu akka Kanaafuu Abiyyi Ahmad nuti hin taane eega inni irra horellee dhumti Oromoodhaa itti fufaa jira itti hammaachaa jira. Akkasii jechuudha. Dimokiraasii keenya hin agarre. Akkasii Kanaaf jechuudha. akkana yelleen Abdullahi Ibrahim Abdoo Hayyee eessa? Adda aanaa dadar araddaa Abbaayee. Abbaayee. Musaa. Okay. Qabi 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 qabi. nuti qabnu amma akka dhuunfaatitti mootummaan diddaa gabrummaa mootummaan abbaa irree nurra haa ka'u. Egaa dhaggeeffattoota Maal jette meeti? kabajamtoota peejii keenya Facebook keenya FB keenya hordoftan bakka nuti jirru bakka shabakaan hin jirru waan ta'eef viidiyoo irraan tana bifa waraabbiitiin Kottu illee waa dhiyeessu. Kanaan kana dubbattu malee. Aboo balleessu afaan amaaraatiin qo'aa seera. Waa dubbattu nee sigaa nyina sana gara. Ibda አይደለም ቤተሰቦቼ ያዩኛል። Aw isirraa yaada fuudhamu. ያምናል። Kunoo amma sagantaa afaan Oromoo xumurreetii sagantaa afaan Bo'aatii kun faalle. Aboo dhagaye. Boo viidiyoo taphatte salami ati viidiyoo hin Viidiyoo taphatan. raabi qilleensa irra oolchina. Qalbiin akkas hin jiru. Amma nuti Deemsa kan salami uummanni Oromoodha. Dhalaa fi dhiirti waan takka biyyatti hafuutti hin jiru. Wanni biyyaa nu baase መንግስት እንጅሩ yookaan fi beelofnee fi መንግስት እንጅሩ በረኔ ባስ ደለጋ እንጅሩ እናታችሁ aboo dhagaye. Waan kanaafi wanti nuti lammii keenya irraa dubbannu biyya keenya Oromiyaa. As qabate. Egaa hordoftoota FB keenyaa viidiyoo bifarraan tana shabakaa waan hin lololin salami. Salami. Kite kite. Ahaa fiti fiti.